Haaya. Wee. Mucaan rakkaa utaalu deema kun. Mana kanaa malee hin taanee mucaa itti nan dhufu. Inni gaddamu jireenya ammallee. Meeqa bineeti meeqa biyaabumii namaa maattoonni bishaan isheen turan murtii goonu. Mucaa itti nafneera. Gaggabee jira kalaas. Ammallee gaggabee jira. Ni gaggabee ammallee. Masbiiriste. Mucaa kana duuba amma kan goona ni deemna amma. Fuunee Mucaa kan godhamee kan godhamee afaanii ilma namaa takka hin qabu wallaahi bilaa kan hundi ifaa malee qabdisiin tun haala ifaa. Kommee inni oliin qabaame. Ansaar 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 ani barkiyyaan jirtu kan qabu ati wannummaa dhaggalee jiru tifaa yaa haadha tifaa us us narra nayiitee nayiitee us Ansaar mee mucaa laalin. Mucaa laalin. ansaar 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 Isaan jirani. nani beektaa Anyone? Huh? La, no, waan no laakkisaatti godhetta. Wanaa keessatti godhe. Huh? Mucaan isin Ansaar? beeku. Ansaara ni eenyu? Ansaara ni eenyu? Huh? Nan beektu? Akkamiin nan beekne? Akkam goote? Hai, akka isan beeknettee maaltu goote? Akka isan beeknettee maaltu goote? Hai, ni mugi. Ni rafta. Konni rafta. Ammaan tana gartee ani yoo aadaa sitti hidhaa gartee ani yoo ani amata yoo asitti na dubinaan fuutes. Asitti seenee butaa. Ifirra dhaabdee mallaattoo akkamitti akkanaan. Ifirra an guyyaa meeqa kan hiika keessatti asitti gartee ni kafasan na waan kana biraa hodhu sun guyyaa tuttuuti. Ati dhalaa miti. Duraan asaar waan waliin godhannee wajjin wal malee nuti meeqan jalaa garagalte amma immoo si akka sun kaanaa goote. Mee isitti deebitaati mee mucaa laalin mucaa laalin. Nan beeku maal waan akka nan beekne goote akka nan beekne goote bara. Nan beeku ree. Amma intala wayyaa. Ansaar nan beektu. Ansaar lafaa akkam nan beekne. Ha ana eenyu? Ana fa'aa akkam nan beekne. Ha? Akka Amma akka asii deemaa hin ta'u. Duuba eegennu wayyaa. Silaa. Mee yaadaan akka isin ulaa manaa tan gabbaatan isin waan laata. Hai. Baali ni baali kam. Ajjeebuu Ni baala. Yoona waraana fi isinitti hin ajajne. Waay siif waraana keessan waa mata gata dhugaa namtitti akka jaqa jirta. Harka biyya. Bara damee harka biyya harka kee keessa jiraate kana bira jiru jira. Kasi bira jiru jira laa siif shayxaanaaf wanna dinne deemsan danda'us. Nagaa kan hin ta'amma. Ayyee hiruta. Hayyee. Oguu ulaa kan Maal akka adda addaa jettuun kun asii tolu tamam. Waay naaf talaa minaaf sarfara. Meeqa anu hidhaa irraa usii harkatti sirbicha irraa uffatee. Kan wakkatti haasaan nuyi. Us ati waa beekaa. Mucaa kana gaafadhu mee amma akkam Ansaar ani amma tana kan jirtu eessa jirta? Guyyaa duraan Mana kanaa karaa dhaabbatee ati duraanuu mana kana taa'ee namni guyyaa ni biqaa isa reefa jedhamu biqaa isa firaa isheen si dadhabe duraanuu. Ati karaa kuttee mee usamma Bakka ati dhuftee usin beeku amma. akka nan beekne goote haa kun naa hundi akka nan beekne goote. Mana bakka namni Amma akkana fuulee aanaan moo akkami yaanarre? Fuulee aanaan. Nama akkana jiru kana isa yaanaan. Duuba asumatti duuba isii bira dhiyoo dhiifnellee rakkoo. Isin mitiraa isin asuma ta'e sujii. Baay'ee. Isin fuuna jii amma mitiree fuuneeti yaanee hamma dawaa faafinneefi hamma Asumatti dhiifnee moo fuulee asumatti aanaan? manaaf maan geessinure. Isii sirriitti. Kun bifa takka qabu waa hundaa isuma tanaa nutti fide haala tifaa. Amma Asitti teessanuu akkanatti kan dubbatu. Isii sirriitti hidhiiti. Asi dhiifnee Si. dawaa illee fidu. Mee isin aanee kana dhalattanii asii isinuu gabbaamee mana kana aanee. Isinuu ani baaka Hayyee bayi bayi. Yaa gaafoo. Laaloo hayi bayi. Maal goote? Kayi Kuna waa goote akka keessanitti. Hayi bayi. Akka kanatti una waa goote. Kottu mee mucaa laalee nan taree. Afaan natti isin intal hayi gabbayi. Mucaanis wallaalee. Iflaal mee hayi akka. Ani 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 mana kana nan baay'atu jira ree. Mee mana kana hawaasee mee isaan geessamee maan tana jiru takka hin qabu maan tana nama akkana jiru kana maan tana asiin baafnu. Isii sirriitti dawaa finnaa isii sirriitti hiinee dawaa finnaa asumatti. Ayyoo mee akkamiin isii godhame akka isin beektan siraa godhe waan wayii beekti bara akka isin waan beeku siraatti godhe calsii godhee si gaggabsaa. Waan beektan hanji na hiitee. Si hidhee waan fedhe naan jedhe. Si hidhee gaafa si hidhee si hidhee tolchee dingaraa si duutaa. Yoo yoo si gartee ganaa wal balee si ulee siraan qabannaa. Maal jettee fidattee? Maal maa kuma qabu jedhanii ani lukkata jirtuu waan qabu akka jirtuu waan qabu. Kuma qabaannaa fidattee sodaalee fi daddaafaa. Si sodaalee si fakkaate. Waay numaan si sodaadhaa si sodaafin isa fidattee dhufe sitti hin fakkaatin sanaa. Hojii qabda. Ani amma nama gadi Gaddaafamtitti ilmoo namallee biddee gaddaafaa na idayyee dhalattee hayyoo nama na gabbaye. Mana kana gabbee. Jemmaata keetti goote. Jemmaata keetti. Jemmaanni kee waan. Jemmaanni kee waan tokko. Inni taa'ee argu kas jala jettee. Nama si qoon qabnee jira seenni. Way guutuu addee. Sin dhageenye rakkaa. Way sin dhageenye sin dhageenye haadha siidhaa sababa kana fidu. Sin dhageenye. Oduu qabdanumaa. Naannoo mucaa akkam goona. Ane. Wayyaa'ee ma haa wayyaa'u bitin wayyaa'ee malee maanta nan baafnu ukkatti isaa nama akkana yoo haa gabbaafne maano wanni kan gooname gadi hin baafnu mayi. Haan machiisu haa galata. Maali isaanii xiqqisha haa ottaame aaneen. Ansaar aaneen. Itti nan bifneera. Namni akkamii adda lukkudda? Hasira aduu feete? Akkamii adda lukkuddoot? Hai. Aaneen. Wee. Aaneen. Mucaan akka utaalu deema. Mana kana waliin taanee mucaa itti nan bife. Inni gaggabu jireenya ammallee. Meeqa bineeti meeqa biyaabumii nama maatonni bishaan isheen turan murtii goonu. Mucaa itti nafneera. Gaggabee jira kalaas. Ammallee gaggabee jira. Ni gaggabee ammallee. Mas biriste.